argame abbuma arrabaa sana gaafachuudha jechuudhaan dhaggeeffattoota keenya hubachiisuu feena. Oduulee darbatamaa turan keessaa gama tokkoon hidhaman gama kaaniin bakka bu'aa wayyaanee jedhaman gareen kaan ammoo misooma Itoophiyaa jajuudhaanii TV Itoophiyaa irratti dubbatan yommuu jedhu kaan ammoo paartii ODF galmeessuuf walii gadi kaachaa jira. Wayyaanee fi OPDO wajjin suuraa ka'ee jechuudhaanii akka yaada xumuraa odeessanii waan galmee cufannutti fakkaatee turre. Garuu gaafa Dr. Diimaan bakka jireenya isaanii Jarmanitti deebi'an ammoo mootummaan wayyaanee innumti duraan Dr. Diimaan itti galan jedhaman sa'aatii 24 keessatti akka ba'u ajajee jedhanii oduu ijibbaataa fi abdii kutannaa tokko gadhiisan. Madda oduu kanaas eessa jennaan abbaa hin beekamne yookaan dhokataarraa jechuudhaan nu badhaasan. Dhugaan jiru dhalli namaa mirga bilisa ta'e qabatee waan isatti fakkaatu jechuun mirga isaati yoo jenneyyuu garuu oduu dhugaa ta'e tokko argachuun yoo dadhabamillee waan dhugaa fakkaatu tokko dubbiftootaaf dhiyeessuun amanamummaa eger bor namni nu dhaggeeffatu yookaan namni waan nuti barreessinee facaafnu nu taajjabu murteessaadha. Dirree marsariitii adda addaa namni yeroo qabu utuu gatii ittiin baasin bilaashaan fayyadamu arganne jennee waan safuu fi aadaa keenya xureessu wal xiqqeessuu irratti itti gargaaramuun keenya akka nam tokkoottis akka hawaasaattis ta'e akka sabaatti nu xiqqeessa malee faayidaan inni nuuf qabu hin jiru. Har'a hinaaffaa fi jibba namoota dhuunfaarraan kan ka'e dhugaa kana yoo haalleeyyuu oolee bulee sammuu keenya nu nyaachuun waan hin hafneef of qusannaa godhachuun gaariidha jechuudhaani gama keenyaan wal gorfanna. Mirga ofiitti fayyadamuun mirga nama biraa irra ejjechuu utuu hin taane mirga ofii barbaadan kaaniifis hawwuun dhugaa qaban uffatanii falammii dhugaa fi hundi qabeessa irratti wal falmuun aadaa nu keessatti guddachuu qabu akka ta'etti hawwina. Addi Dimokiraataa Oromoo imaammata isaa irratti olola Oromoonni irratti oofanii fi deebii hin kennu yookiinis immoo olola Oromoota irratti hin oofu kan jedhu qabatee deema waan ta'eef imaammata kana akka utubaa kakuutti eeggata. Amma kan nuti kana gooneef garuu ololoota deemanii fi deebii kennuuf utuu hin taane abbaan dhimmichaa uummanni Oromoo bal'aan waan deemaa jiru kana akka quba qabaatuuf jecha dhimma kanarratti abbaa dhimmichaa kan ta'e Dr. Diimaan akka maal akka jedhan isaanumarraa dhaga'uudhaaf gaaffiif deebii gabaabaa isaaniif dhiyeessinee turre. Dr. Diimaanis hayyama nuuf kennanii gaaffiif deebiin waliin godhaniiru itti dhiyaadhaa jenna. Dr. Diimaan hubannaa adda Tsahaay Tolasaaf qaban irraa gaaffii dhiyaateefiif deebisuun jalqabu. Galatooma baay'ee isin galateeffadha. Adda Tsahaay Tolasaa nama ulfaatoo hawaasaa Oromoo keessattis ulfina guddaa qaban turanii qabsoo Oromoo keessattis namoota aarsaa olaanoo baasan keessaa tokkotti lakkaa'amu. Mootummaan dargii abbaa manaa isaanii isaanuma biraa qabee irraa ajjeesee isaaniin immoo fuudhee waggaa 10 caalaa hidhaadhaan dararee hidhaa qofa utuu hin ta'in immoo mana hidhaa keessattis dararama gurguddaatu irra ga'ee kana hunda kafalanii nama bahanidha. Kunis kan irra gaheef immoo waan itti amananitti waan itti cichanii fi eenyuufuu jilbeenfachuu waan didaniif natti fakkaata jechuun. Adda Tsahaay Tolasaa nama
eenyuufuu hin jilbeenfanne waan itti amanan itti cichan turan. Qabsoo Oromoo keessattis qooda guddaa qabu. Hedduu namoota jaallatanuuf amanamoo namoota jaallatanuuf kan dhimman nama hundaa'u immoo nama rakkate tajaajiluu nama rakkate gargaaruu daa'immaniif kan haan baay'ee nama gara laafessa turaniisi jireenya isaanii keessatti jireenya nama baay'ee tuqanii nama dabaranidha. Nama baay'eedhaaf fakkeenya guddaa ta'uu kan danda'anudha. Hedduu ani isaaniin kan hin beeku utuun mucaa isaanii hin fuudhin dura bara dheeraa yeroo mana barumsaa ture jalqabee san beekaa mana isaanii dhaqaa ture maatii sana guutuu akkin itti argee maatii sana keessatti jaalala guddaan ka jiru wal jaalachuu wal kabajuun nagaa fi jaalalli maatii sana keessa ture bakka biraatti salphaatti kan ergamuu hin dandeenye ta'uu ijoollummaadhaa qabee kan hin hubadheedha. Kanaaf dhugaatti maatiin tiyya kun nama guddoo turanii fakkeenya guddaa barmoota guddaa nu dhiisanii kan dabranidha. Baay'ee galatoomaa. Mee waan jechuu barbaadda yoo jiraate hin beeku. Maatiin keessan kun amma akka tajaajila hawaasaatti iddoo guddaa akka qaban seenaan isaanii sooshaal miidiyaa kanarratti babba'ee jira. Ammoo isinii maatii keessanii maatiin yeroo baay'ee nama intala isaanii fuudhee akka ilmaatti ilaaluu akka maatiitti jechaadha. Akka maatiitti isinii fi maal turanii waan isaan seenaa isaan qabanii hariiroo waliin qabdan keessatti wanti isin baay'ee dinqisiifattan wanti isin seenaa isinitti qabatee yaadattan maali? Gochaa isaanii akka maatiitti godhanii akkaataa isaatti ijoollee isaanii guddisanii akkaataa isaatti ilaalcha isiniif qaban jechaadha. Akka soddaatti wanta yaadannoo ta'u waan qabdan qabdu jaaldiima. Dhugaatanii hedduu dhiheenyatti ni beeka Addesaayini ani akka soddaa isaanii qofattu tun ta'in dhuguma akkuma ilma isaanii guddaa tokkotti na laalu turanii jaalala guddaas naaf qabu. Anis jaalala guddaan qabaafi utuudhuma mucaa isaanii fuudhuu baadhee waan naman jaalala guddaa qabuuf keessaa tokko isaan nama hedduu nama kabajamoodha. Ani hunda caalaa yeroo hunda kan waa'ee isaanii kan hin yaadadhu jaalala isaan abbaa manaa isaaniitiif qabanidha. Wareegama fedhe baasuurraa nama hin deebinedha. Keessattuu dararama gurguddaa mana hidhaatti isaanirra gahe kana yeroon gaafadhu kun hundi yeroo isinirra gahu akkamitti haamilee keessa cabsuu dadhabanii jennaan ani sana hunda kan hin godheefi abbaa manaa kiyya tiksuu fi isaaf jedhee san sun hundi narra ga'ee kan jedhu naa ibsanii kun dhugaatti fakkeenya guddaadha. Wannan
hedduu irraa akka waan guddaatti ilaale tokko sanaa jechuufan. Baay'ee galatooma. Egaa haadha amma seenaa isaaniirraa kan dubbisetti mana hidhaa keessallee turan ogummaa qabaniini dhukkubsatoota dhukkubi daddarbaan tasiboo jedhamu kana wallaanuudhaanii dubartoota ulfa ta'anii hidhaman 57 kan ta'anii deessisuudhaanii achitti tajaajila guddaa gochaa akka turanii fi hidhamtoota qofa duwwaatti utuu hin ta'in waardiyyaa mana hidhaa biratti illee jaallatamoo kabajamoo haadha jedhamanii akka waamamaa turanitti dhageenya. Kun egaa baay'ee nama akkasii dhabuuni umuriin isaanii ga'ee ulfinaan deemuun isaaniis gaariidha. Akkuma kana dhiyeenya kana Adde Faatumaa Galmoo akkasuma seenaa Oromoo keessatti iddoo guddaa kan qabdu haadha Oromoo kan taate dhabnee dubartoota hayyolii gurguddoo namoota lama ji'a lamaan kana keessatti dhabne jechaadha. Gaariidha kun seera uumamaatii namni irraa hafuu hin danda'u. Kana galatoomaa kan kanaaf gara sirriitti kana ta'eeti yeroo waggoota 20 darban eega chaartarii mootummaa Itoophiyaa yaadii keessaa addi bilisummaa Oromoo ba'ee booda isinis yeroo sana baatanii yeroo adda addaatti Diimaa Nagoo biyya dhaqee ture kan jiru odeeffamaa ture. Amma torban kana awwaala kanaan wal qabatee akkasina achirratti argamtu bal'inaan haasa'ama. Kun dhugaadha awwaala sana irratti biyya dhattanii awwaala sana irratti argamtaniitu jaalladhima. Dhugaadha argameera ani Adde Tsahaayini ijaaniin arga jedhee kan abdachaa ture yeroo isaan dhibamuu isaanii dhagahullee bakkan jirutti dhufanii asitti wal'aanna'u kan jedhu abdachaan ture. Utuma akkanaan jirruutu gidduuttu itti hammaatee dadhabuu isaanii yeroo dhaga'u rifaatu guddaa tunatti dhaga'ame. Akkuma dhaga'een immoo gadda kana maatii kiyyaa wajjin maatii isaanii wajjin bira dhaabbadhee waliin hirmaachuun narra jira kan jedhuuni yeroo maan kana dhagahuuni mootummaan Itoophiyaa akka eeyyamanaaf kennu gaafadhe. Yeroo gabaabduu keessatti jarris murteessanii gadda kanarratti akkan argamuu danda'u akkumaan eeyyama argadheen yeroo sana guyyaadhuma sana gara biyya keenyaatti socho'ee ganama saa achi gahee awwaala guyyaadhuma sana gaafa arbii torban darbee awwaala irrattis argamee guyyoota yartuudhaaf maatii wajjin gadda waliin hirmaadhee deebi'uu danda'eera. Gaariidha. Gaariidha mee kan rifannaa guddaa naasuu guddaa isinirraan ga'ee jaalala isaaniif qabdan irraan kan ka'ee tarkaanfii isin fudhatan jechaadha. Baga milkooftanii baga nagaadhatanii deebitanii namoonni baay'een kan isinii yaadda'us baay'eetu ture kan waan biraa eegus baay'eetu ture nagaadhatanii deebi'uun gaariidha. Carraama keenya ta'eeti malee namni biyya ofiitti eeyyama nama biraayyuu hin gaafatu ture. Kun immoo cicha isin qabsoo kana irratti qabdantu biyya ofii irratti akkasiin eeyyamaan lagaa gaafattan isin godhe. Ammoo jarri kun amma kana hubatanii waan kana gochuun iyyuu waan gaariidha. Namoota baay'eetu haadha isaa abbaa isaa awwaaluu fi carraa akkasii dhabee isin baga kana geessan isiniin jira. Mee toregaa yeroo ammamii turtanii biyya keessa jalli? Walumaa gala guyyaa 6 ture. Gaafa 15 achi seenee Oktoobar 15 gaafa 21 achi ka'ee
as deebi'ee gara Jarmaniitti. Gaaffii tokko kan isin gaafadhu akka duraan naa himtanitti of eeggannoodhaa fi karaa mootummaa gaafattanii akka dhaquu dandeessanii isinitti himamee kanaafi yeroo tikeeta kutattanii fi yeroo achi turtan hundumaa akkuma ofii yaaddanitti guyyaa ofii tikeeta kutattanii turatanii guyyaa ofii tikeetatti deebi'uu fi saganteeffatanitti deebitan malee egaa achi turtanii booda namni maaliif dhuftee yookaan ba'uu qabda kan jedhe jira karaa mootummaa waan akkasii jira jaatti. Laatiin jiru kanaan akkuma sagantaanuma kiyyaaniin naqee deebi'e. Guyyuma tikeetii godhatanitti deemtanii guyyuma tikeetii itti buukii godhatanii deebitan. Yaa. Baay'ee galatoomaa kanuma baruun barbaade. Waggaa 20 ta'anitti fakkaata waan guruu baatte 1920 ta'an egaa biyya sanaa baatanii sadhumaa. Akkasuni? Yaa waggaa 22. Waggaa 22. Waggaa 22 booda gaafa dhattanii maal sunitti dhaga'ame yeroo xiyyaara irraa buutanii naannoo boolee sanatti yeroo xiyyaara irraa buutanii dhugaadha nama gaddaaf dhaqee waa'ee magaddaa sana yaadduu waa'ee madattanii maatiitti dabalamtanii gadda keessan sana baafachuu yaadduu haa ta'u malee attam ture qubannaa keessanii yeroo dhattanii achi geessan kana maaltu adda isinitti ta'e wanta adda isinitti ta'e jira? Dhuguma akka tokkotti bara dheeraa kana booda bari dheerachuu qofa utuu hin ta'in immoo seenaa dubbee kiyya jiru wajjin walitti qabatee riskii guddaa ture akkasumatti jechuun hamni argamu iyyuu malee ka'ee deemuun kuni salphaan turre kanaaf waanuma ta'uu malu hundaafuu qophii ta'eetani kan inni manaa ka'ee gaafa manaa ka'ee deemu nama hedduutti illee hin himne namootuma natti dhiyaatan haga tokkoo fi jaarmee ammoo amma waliin keessa jirutti namoota gaafatama qaban qofatti kan inni himee socho'e. Yeroon achi ga'utti dhuguma haalli natti haaraa ta'uun ni jira. Naannoon biyya dhuguma sammuu koo keessa kan ture gadduma nurra gahe kana ta'uyyuu malee immoo haalli biyya sanaa jijjiiramni ni jira. Magaalaan namni hedduudha amma magaalaa sana keessa. Jechuun waa hedduutu sammuu koo keessa deemaa ture yeroon achi gahu. Garuu gaa yerooma sana daqiiqaa yartuu booda manni isaanis manni adde Tsahaayee Dirree Xayyaaraa irraa daqiiqaa 5 caalaan fagaatu yerooma gabaabduu booda achi gahee erga achi gahee booda gaa sanumaan liqinfamee jechuun danda'a. Haaluma naannoo aanuma gaddaa sanaan liqinfamee hamman achi bahutti irra guddaa sanuma keessan ture jechuu dandeenya. Haa ta'u immoo nama baay'eetu gadda sana nu wajjin hirmaachuu dhufee nama kana wajjin waan garaagaraa haasa'u waa'ee isaaniis haa ta'u waan keessa dabarre biraas haasa'uun hin hafne jechuudha. Gaariidha. Carraa kanaatiin adde Tsahaayee nama beekamtuu seenaa Oromoo keessatti seenaa qabdu dhaabbati tokko fa'aa jira ture guddinaa tumsaa
Foundation kan jedhu kan ijoollee isaaniitiin geggeeffamu sunis immoo keessattuu gara tuulama bahaa kana gara Karrayyuu keessatti wanni gurguddaa piroojeektii gurguddaa qabu mana barnootaa qabu naannoo Karrayyuu keessatti jechaadha. Dhaabbata beekamaa, dhaabbata uummata Oromoo biratti jaallatamaa, dhaabbata uummata Oromoo fi bu'aa guddaa buusu akka ta'ettan beeka. Kanarraan kan ka'e namoota baay'eetu gocha ganda kanarratti akka argamanii namana Oromoota bebbeekamoo harka argamanitti namana. Akka kana ta'e carraa argatanii Oromoota bebbeekamoo Oromoota gurguddoo ta'an achitti kan argitanii kan yeroo dheeraa wal beektanii carraa akkasiitiin kan argitan qabdu Yaaldiin. Jechuun boo'icha sanarratti namoonni keessattuu baroota isaan hidhaa turan keessaa haaluma fakkaataadhaan waliin hidhamanii hidhaa turan namoonni nu beeknu baay'een bakka gaddaa sanatti argamaniiru. Isaan irra darbee immoo namni gadda sanarratti argame bahaa dhihaa kaabaa kibbaa nama amantii garaagaraa hordofu Oromoo dardaraa utuu fi shamarran guddaa xiqqaan nama kana abalutu hafe siin jechuun danda'u nama hedduutu dhufe bakka sanatti argame. Hammam kabajaa hawaasa Oromoo keessatti adde Tsahaayii fi maatiin isaanii walumaa gala kabajaa isaan hawaasa Oromoo keessatti qaban mul'isa kuni beekumsa isaan bara dheeraa keessatti horatan isaanis abbaan manaa isaanis ijoolleen isaanis tattaaffii hedduudha gochaa jiru jireenya ummata keenyaa wayyeessuudhaaf naannootti socho'uu danda'an hundattuu Guddina Tumsaaf Foundationiin kun karaa Karrayyuu qofatu hin ta'in sulultaa keessattis karaa Salaalee kanas waan baay'eedha hojjechaa jiru. Sunis jireenya nama hedduu tuqee naannoo Finfinneettis dubartoota hedduu rakkatoo ta'an walitti qabanii ogummaa garaagaraa barsiisuudhaan jireenya nama baay'ee geeddaruu danda'aniiru. Kana keessatti adde Tsahaayis qooda guddaa qabu. Kanaaf boo'icha sanarratti namni argame karaa tokkoon jireenya isaanii keessatti nama isaan tuqan hundaa calaqqisa ture jechuudha. Haa ta'u kun kana gama keessaniin namoonni yeroo dheeraa booda nama isin beektan jechaadha ofii keessanii wal beektanii isin yeroo mootummaa ce'umsaa keessatti ministeera beeksisaa turtanii adda bilisummaa Oromoo keessatti immoo waajjira siyaasaa miseensa waajjira siyaasaa turtanii nama guddaa nama qabsoo kana keessatti beekamu biyya sana galuun keessanii biyya sana seenuun keessanii namoota waan hin eegnetti ta'eefaa wanni isin ibsan namoota isin quunnaman akkaataa isin haalli itti jirtan maal akka fakkaatu namoonni dinqisiifannaas haa ta'u rifannaas haa ta'u nama waan akkasii agarsiisan jiru namoota argeera eega jettanii jedhan namoota Oromoota duraanii waa'ee qabsoo kanarratti wal beektanii yookaan isaanis hin beekanii isin immoo fagootti hin beektan ta'a namni kana fakkaata ture nama baay'ee isa beeka malee isin nama baay'ee hin beektan ta'a. Isaan kana keessaa kan isin quunname jira achi galuun keessanii baay'ee dinqisiisaa akkatti ta'ee gammachuudhaan haa ta'u rifannaadhaan haa ta'u karaa adda addaatiin kan waan isaanitti dhaga'ame isin ibsan jiru. Dhuguma nama baay'eedha kan achitti
bakka gaddaa sanatti ka wal agarree namni kanan beekus kan hin beeknes dardarrii dargaggoof shamarran ergaa nuti biyyaa baanee dhalatan kan harma mana barnootaa yuunivarsiitii adda addaa keessa baratan maqaadhaan nu beekan nama baay'eedha. Namni ani achitti quunname kutaa adda addaatii namoonni dhagahanii adde Tsahaay dadhabuu dhagahanii gariinis immoo ergan achi seenes namoonni an achi seenuufaa dhagahanii kutaa adda addaarraa dhufanis baay'eedha. Lafa karaa fagoo guyyaa 2-3 deemanii warri dhufan turanii. Namni baay'een ijoolleen qabsoo Oromoo keessa bifa garagaraatiin qooda fudhachaa turanis yeroo qabsoo hidhannoo geggeeffamaa ture keessatti qabsoo hidhannoo keessa ka turan nama baay'eedha. Namni arguu fi hiree argadhee namoonni kun hundi lubbuun jiraannee wal arguu baay'ee ka gammadan guddaadha. Gara kaaniin ammoo edda addi dimokiraataa Oromoo ijaarame ammoo akeekni dhaaba kanaa qabsoon biyyatti deebi'ee biyyuma keessaa bifa karaa politikaatiin socho'uu akka danda'u gochuu irratti akka hojjechaa jiru namoonni baay'eenis waan beekaniif namoonni nu eegaa turan guddaadha jechuufan har'a bor dhufuu jedhanii haala gaddaa kanaan haa dhufuyyuu malee hawwiin sun akka guuteefitti ka fudhatanis baay'eetu ture. Kanaaf ani biyyatti argamuu kiyyarraa namni bifa hamaadhaan ilaale kana feenatti haasa'ee jiru irra guddaan namaa gammachuu guddaadhaan na simate baguma wal agarree kan jedhudha namni guddaan. Gariinis immoo natti dhufanii carraa kanaanii mootarii qaawwaadhumti biraas saaqamuu fi hireen jiraa kanarratti utuu hojjetamees jedhanii yaada kanaa kennanis baay'eedha jechuufani. Baay'ee bareedaa. Eega ta'e gara wanni tokkotti hin ce'aa. Wanni tokko ture suuraa tokkotu jire piikchera suuraa isin yeroo boo'icha teessanii bakka isaan beeku bakka mana haa ta'uu bakka waalchaa bakka waldaa ta'uu beeku footoo isin kaatan keessaa tokko kan footoo abbaa duraa gammadaa fi namni tokko nama biraa Alamaayyoo ta'e hin beeku sirriitti hin beeku. Sadan sana keessaa tokko immoo isin jechaadha banduulaa isin taanee ta'a. Isa kana irratti namooti yaada adda addaa kennantu jiru. Waa'ee kanaa itti wal qabatee namoonni maal jedhani gaafa isin boo'icha dhaqxan sanaa akkuma isin amma jettan egaa dhaaba adda dimokiraataa Oromootti isin ittaanaa pirezidaantiiti iddoo olaanaa nama lammaffaa taatanii jirtu jechaadha. Kanaafi boo'ichaan wal qofa miti paartii kana galmeessisuudhaafi dhaqe kan jedhantu jiru jechaadha. Mee kanarratti waan jettan qabdu jaaldiima. Mee ka duubaa ka boodanaa kanarraa ka'e san xiqqoo waa jedha jechuun waa'ee paartii galmeessuu laalchisee namoonni waa'ee kana haasa'anu namoota seera biyya sanaa quban qabne na fakkaata. Biyya sana keessatti ijaaramu achitti hundeeffamuu qaba. Paartiin tokko akka paartiitti galmaa'uudhaaf biyya sana keessatti galmaa'uu hundeeffamuu qofa utuu hin ta'in nama biyya sanaatiin ta'uu qaba jechuudhaas. Kanaafi kun prosesii qaba, procedure adda addaa, sirna adda addaa qaba, sirna ittiin paartiin galmaa'u jira. Namoonni waan kana haasa'anu dura utuu
sirna kana hubatanii gaarii na fakkaata. Kanaaf ani boo'icha irratti argamuun deeme malee paartiis galmeessuuf hin naanne sanaan sun yeroo isaa eeggatee waan ta'uudha sun hin danda'amu jechuutu hin ta'ini akkatti ta'u ni jira. Garuu sun dirqama kiyya keessa hin turre jechuuf ani akka dhuunfaa tokkotti gadda anaaf maatii kiyya irra gahee irraa kan ka'een sanarraa qooda fudhachuu dhaqee ka paartii adda dimokraataa Oromoo sirnaan biyya sana keessatti akka inni socho'u galmeessuu sun yeroo isaa eeggatee waan sirna eeggatee waan dhufu waan ta'eef sana yeroo suma yoo eegne gaarii na fakkaata. Baay'ee galatoomaa lakkii anis deddeebi'ee kan hin kaasee fi kun waan ajaa'ibaa ta'e boriftaaniyyuu wanniin akkasii akka ka'uu hin qabneefan jedhee waanuma jiru waanuma ta'uu danda'u waanuma ta'uuf deemu fuuldurattis waan ta'uudha. Kanuma akka jala muruuf jedheetanii waliigalatti gara xumuraarra jirra amma gaaffiin isin gaafadhu duraan waan kaaftanii turtanii namoota Oromoo ani arge keessaa fakkeenyaa fi akka oduutti fi akka karaa odeeffannoo adda addaatiin dhaabbachuu adda dimokraatawaa Oromoo dhaga'anii yoom nufu jedhanii akka eegaa turan faan irraa hubadde jettanii haala yeroo gabaabduu kana keessatti namoota muraasa yoo ta'u haasoftan keessatti dhaabbachuun adda dimokraatawaa Oromoo haala biyya jiru keessa wajjin yeroo isaatti barbaachisaa akka ta'e waan hubattan qabdu jechuun namni irraa eega jettaniin jedhee attami murtiin hoogganni adda dimokraatawaa Oromoo dhaaba kana kaasuuf fudhate haala biyya keessa jiru uummata haala uummanni keenya keessa jirutti barbaachisummaan isaa hammam caalaa isinitti mul'ate irraa akkama hubannoo qabdanitti jecha. Walumaa gala haala biyya keenya keessa ture wajji wal bira qabne yoo laalle waan hubannoon argadhe yoo jiraate addi dimokraatawaa Oromoo uumamuuni haala namni keenya irra guddaan keessattuu haala qabsoon Oromoo garatti deemu rakkatee wallaalame keessatti waan ta'eef namni gariinis immoo sochiin kanaan dura ture karaa garaagaraatiin of duuba deebi'uun waan isa mudateef uummanni irra guddaan gara abdii kutannaa keessa seenaa yeroo ture keessa ta'urraa namni hiree biraatu argame jedhee yeroo inni abdiitti horate abdii guddaatti horate keessattuu immoo sochiin kun hoogganni isaa biyyatti deebi'ee biyya keessaa uummata biyya keessa jiru wajjin qabsoo siyaasaa tattaafachuu akeeka godhachuun isaa nama baay'ee abdachiisee hamlachiises. Kanaaf hedduu eegaa ture jechuuf ani namni biyya keessa jiru hedduu abdii guddaadhaan eegaa ture eegaa jiras. Wannan irraa hubadhe guddaan yoo jiraate kana irra guddaa namaan argee kanan beekus kanan hin beeknes keessattuu namni dardarri lafaa ol deemaa jiru ol ka'aa jiru faan abdii guddaadhaan ofirratti amantii guddaa qaba. Qabsoo kana adda dimokraataa Oromoo abdii guddaadhaan eegaa jira.
akeeka siyaasaan hordofus daandii inni filates mamii tokko malee fudhatee jira jechuudha. Wannan hubadhe guddaan tokko yoo jiraate namni akka uummanni keenya biyya jiru irra guddaan hagam akka inni nu abdatu, hagam akka inni nurraa waa eegu ta'uusaadha. Kanaaf namni keenya ala jirus tattaaffii inni godhu hundaa'u in hordofaa, namni biyya jiru karaa adda addaatiin hordofaa. Ummata bal'aa dhiifnaan warrummaan mootummaa keessaa sadarkaa garagaraatti hojjetu iyyuu bifuma kanaan hordofaa jira. Sochii keenya hundaa'u ni hordofu. Kanaaf yoo jabaanne ummata keenya inni biyya keessa jiruuf inni alaa wal fudhatee wal qabatee waliin socho'ee mirga ummanni keenya biyya isaarratti gonfachuu barbaadu argamsiisuun daandiin isaa kanuma ka jedhutu natti dhaga'ama. Baay'ee fayyaataa Dr. Diimaa Nagoo taanaa pirezidaantii adda dimokiraatawaa Oromoo gaaffiif deebii keenyaaf deebii waan nuuf laattaniif guddaa galatoomaa. Bakka nagaan galtanii sagantaa biraa wajjin immoo fuulduratti bal'inaan itti deebi'uuf deemnaa. Ammatti garuu waan gaaffiin isiniif dhiyeessee fi deebii quubsanaaf laattaniittu galatoomaan isiniin jedha. Fayyaataa. Isinis galata guddaa argadhaa.